Godhadhu siin jedheen. Garaa qabaa, garaa qaba, garaa waa'ee garaa qabaa kana hin dhagahu. Gurri na gahee jira. Garaa qaba, garaa. Odoo nutti hin baay'anne akka namicha amma ollaa kennaa kana 18. Kana bakka geessitu geessi. Eessaan Isii bakka geessi. Siin jedhamu isaan jedha qashti. Ana ana deettaa hin hojjetu. Gosa ta'e garaa hin qaba jees bira taa'ee wal waannaan. Hai, hai. Anamma aduu. I love you, I love you. Afaan kana caala eessa jira? Kakaa kan jedhu addunyaa kanarra. Dhufe maal dalaguu jirta? Ciisu jirta? Ciisutti hin jira taa'ime. Akkam? Nagaa. Maal habiibti? Maal taate? Maal ciista? Waa'ee na dhukkuba irra dhukkuba. Maal? Maal taate habiibti? Maal si dhukkuba? Harma garaa kanaan na dhukkuba. Ha? Harma garaa kanaan na dhukkuba. Akka malee si dhukkuba maal? Na dhukkuba irra. Maal taate? Maal si dhukkuba? Mee maal taate? Waa'ee na dhukkuba. Maaliifuma nagaan si biraan baane? Nagaan anuma biraa baate. Arra waan uumaan na urgaala kana hunda. Ayi, waan akkami immoo? Waan takka mana kanatti hin argin waan hundamaa waan urgaa'u godhubatti hin jirtu ati. Laasanii miti. Waan urgootu na feesisa. Waan akka foonii, Ayyee. tiruu, waan akkanaa kanarra. Kuni ka ajaa'ibaatti dhufe ka. Soogdafaa dubbadhu dhugna jetti lubbuun. Jajjeesuu fi kuni ka birootii miti wanni akkana lubbuun akkana si feetu tuni waan birooti. Sooqidda dubbatanii dhuganii waan nyaatatti godhataniiti. Maal feeta sila? Foon naa fidime. Ayyee. Akkan foonii fi tiruu oogutu. Kuni ka ajaa'ibaata. Maal immoo? Wallaahi na dhukkuba. Hin beektu maati fuularraa nama. Maal beeku fuularra maal taate ka sooqiddaa fi foon si feesisu kun duruu foon numa nyaatta. Ka ammoo har'a ziyaada dabalataan si foonis wanni si feesisu kun maal? Na feesisa ga. Garaa hin qabaa. Ha? Garaa hin qabaa. Garaa qabaa? Eega. Maal rifattaree? Akka. Garaa qaba. Garaa godhadhu siin jedheen. Garaa qabaa garaa qaba garaa waa'ee garaa qabaa kana hin dhagahu gurri na dhageenan. Garaa qaba garaa qaba. Maana fuutara yoomii fi garaan fe'an. Akkam. Garaan guddate ati quban qabdu. Qajeelumatti guddateen si hima. Ani garaa qabaa garaa qaba ani si fuu garaa haa godhattuuf si fuune. Maana fuutara. Akkam. Akkanumatti hojii jiran garaa qaba garaa qaba. Ani nama garaa qabu dur si durallee nama meeqatu garaa qaba garaa ani kanumaa fi dhalaa waan nani fuuneef garaa qaba. Ani nama garaa qabu hin fedhu. Argaa garaa garaa qaba garaa qaba. Garaa qabaan maal? Maali yaa bareedduuti yaa qashxeeti yaa bareeddu. Yaa fokkattuuti asiin jedha yoo ati garaa qabaatte. Yaa bareeddu. Hai. Maali? Yaa fokkattuuti asiin jedha. Amma taphaaf jettamu dhugaaf jetta. Dhugaatiin jaamala natti tola. Akkana taanan ka garaa qabduu fi atillee ka garaa qabdu kana bakka godhiiti ofii deebi. Ma eessaan godhe? Ani si fedha malee ani si si fedha. Waan garaa qabaa kana gurraan hin dhaga'u. Garaa qaba garaa. Gaafa ture yaa bareedduuti yaa qashxeeti jesse malee hanfatu akkasitti wayi. Akkasuma ammallee yaa bareedduuti yaa qashxiiti ka garaa qabaa kana natti finnaan yaa fokkattuuti. Yoo siin jedhan. Qashxiin eessa jira? Ati ilmaan feeto? Eenyu? Si. Ilmoo. Ilmoo ka qabu waliin rakkate. Maaltu rakkise ilmoon laa ilmoon riskiidhaan jarjarin Riskii? siima. Ilmoo nama meeqa akka barbaadu jira. Ati maal tokkotti ilmoo si jibbisiisa? Way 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 bada ana way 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 ilmoo riskii kunoo waciinsa isiitiifuu namni garii mana mana ofii taa'eetiin xiqqoma haara argatu gadi bahee bira ilmoo waca waca ilmoo ilmoo. Namni ilmoo qablaa alhamdulillah jee sagalee Alhamdulillah. sanuu dhageeffatu banamu Ani gaafa si Waca waca waca. Ana immoo ilmoon Dhageetta. badhaadhin feetu. Dhageetta. Ani yeroo si fuudhu ilmoo ilmoo jedhee si hin fuune. Maana fuudhu. Habiibtiiti, qashtiiti, bareedduuti. Kanaaf ani mana keessatti illee kanuma fedhan. Kanaan ala yoo ati ka biroo garaa qaba dhaltee siin jedhamu isaan jedha qashtii. Ana dhiittaa ilmoon jettu. Maa kanaan mataa si dhukkubse? Dhageetta. Laal waa'ee garaa qabaa akka hin dhageenye sirra. Akkamitti? Ka garaa qabdu kana fuudhii gabbaasii darbii deebi'i ati qofti mana kanatti. Khalaas walumaaniin kutaa darbama malee mee akkam godhaatiin? Eenyu abboo? Seenee eenyu nama jalaa banuu hin dandeenye nama seenee abboo. Ayi. Maal irra maal taatan? Si jajaan dubbatu Ayi. Homaan taane ta'a mee kottaadha. Taa Ayyee Mee maali kottaadha. takkaa dubbii isin biratti hin dhageenye? Arra dubbii isaa fiddan ammoo. Wayi dubbii jaarsuma kana irraa wayi dubbii irraa dadhabe gaafa turaa akkam naan jettu ajaa'iba na qabate jedha. dhaabbatu. Kaan dhageenye. Ani Ajaa'ibni gurraan kana dhaga'uun fedhu. takkaa dubbii isin biratti hin dhageenye arra dubbuma jajjabduu isin biraa deema. Dhage Maal dhagaa? gaafa turaa akkanaan jiru ture. Ayyee Siin jaaladha yaa qashxeeti yaa bareedu bira kutee afaanumaan ani hin beekneen illee. Yenee fiqir ani watti shaalloonaan jechuu ture. Tamam. ayyee Kun har'a bira kutee laala. Yanee fiqir yanee waddi shaallo ka jedhu kana I love you illee jedheen bira kuteeti. ayyee I love you afaan uummata adii saniin I love you illee jedhee ayyee kun jaalala agarsiisa dhageetta. Hin jaaladhaan har'a yeromaan dhufe anaa habiibti maal taate mataa si dhukkuba gara si dhukkuba jedheen gara na dhukkuba maaltu si dhukkuba gara maal garaa hin qabaa'u garaa qabaan maal ani garaa qabaa argaa garaa qabaan danda'u hin fedhan. Hai maali ilmoon riskiidhaa bara. Ilmoo riskii riskii aboo dhageetta sii maal ollaa fi Alhamdulillah ji. Alhamdulillahi alhamdulillahi ka isii fuudhee rabbi anaaf isii wal jaalachiise alhamdulillah an dhageetta sitti hima. Laal ilmoo ilmoo namni Way way namni kuni kama dhabeewu yaa rabbi naa kenni jaa kuni kama beekee. akka isiitti dhufe jiru. Alhamdulillah ji riskii gurguddoon ilmoodha. Abboo Tanaa jettanii wal dhabu riskii jirtan. boo maal teete shan dhalte tana waciisa isii dadhabdee kunoo yeroo hunda marattee raftu ati. Yaa Atuu gurra na duuchite. Atuu ilmoon dubbiin ta'e. ilmoon ilmoon riskiidhaan siin jedhe. Tanaa jettanii amma wal dhabu jirtanii. Garaa guddaa kana bara. Maal jettee armata narratti gartee garma kanaa Maal abboo garaa guddaa borciisii ati garaa qabdii aboo borcii dhalaan borcii qabdi jedheetuma mucatuutu borcima qabdi borcima qabdi kuni garaa aboo alhamdulillah ji gaafa san ifirraan batte garaa guddaa kana arraan arge aboo alhamdulillah ji Booda keetta mee haa riskiidhaati mee doolaaruma 200 naa liqeesse haa ati ijoollee qabda riskiidha. Waan siin galii ni jira riskii dhugaa jiran Maallaqaa fi doolaaraa miti. Inni maallaqatti Riskii. amanee bar. Riskii wanni siin jennu Mee maal bitte mana? Biyyaa maal bitte mee? Ati Makiina amma maal bitte moo qabdanii? fooqi ijaarte? Dhageettaa nama ijoollee qabuuf nama ijoollee hin qabne garaagarumti argitee mati. Kan ijoollee hin qabne guutuun tujjaara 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 tujjaara. tujjaarummaan Ijoollee qaba ijoollee walitti wacee ijoollee walitti horee maal jedhe keessaa waca 5 10 hedduu taa'ee riskii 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 mee riskiin maal tun eessaa dhufte ijoollee? Dhagee waan wayin siin sii jedhani jira. Riskiin riskii tan siin jedhan maallaqa qofaa miti. Ilmummaan namaatu dhalattee Wayii. rabbii wajjin riskii wajjin uuma waa karaan hundi isin sii banama. Abboo dhageetta Ilmoon waan asii jedhe. Amma Aboo. amma amma ati ollaadhaa waliin nu araarsuu dhuftee mi akka namni ollole riskii riskii ilmoo yoo jette sillee amma booda haasaa kenna qabu. Mana irraa narraa ba'ee daraa seera. an jaalattus jibbitus ilmoon riskiidha. Nar- Kanaa jettee na- jaartidha. Waan wal Narraa- narraa Nagaan ta'i. Narraa ba'i. Aboon sirraa hin baati. Ilmoon Deemaa. riskiidha. Ambaniin si jedhama. Hoo ba'i. Kanan bar ilmoon fadhu mee? Hai. Laal. Deemii si jedhe. Ilmoon riskii. Deemii si jedhe. Aboo maali namni akkanaa kan ilmoo jibbu ati ifiifuu jibbama. Deemi. Ilmoon- Situ Ati ifumaafuu jibbama. deemi deemi. Situ situ jaalatama. Maal Kakudha. ilmoon riskii riskiidha. Kakudha keessa ciisu jibbama. Deemboo. Deema. Akka Atuu kakudha keessa ciisu jaalatama. Jibbamaadha. Deem yaa wallaahi Jibbama. nagee naa galime. Ba'i. Gurbaa oowwa ilmootu. Ilmoo naan jira. Hai. Bar 10 keessa ciisee ganaa jaalata jabaan kun akkanatti ta'u ofiitti fufa. Yaa nama ilmoo qabu akka nama gammachiisa. Wayi. Yaa nama ilmoo jibbuu laalame. Maaltu jibbe? Astaghfirullah. Seera. Dhageetta amma waan si jedhu. Odoo nutti hin baay'anne akka namicha amma ollaa kennaa kana 18 tana bakka geessitu geessi. Eessaan geesse? Isii bakka geessitu geessi ati kottu. Isii Dhageetta. bakka hin geesseen geessee an dhufu. Ani waa'ee garaa qaba hin dhagahu. Akkuma duraa yoo isii bakka geessite geessite yanee fiqir Ayya. yanee waddi shaallu Ayya. afaqdi shaallu Ayya. kana miti I love you illee siin jedha bira kute kanaa miti yoo waan biraa jette immoo keessa hin galamu. Ati ilmoon feetu. Ani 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 sitti hime hin fedhu Ani ammoo ilmoon fedha. akkam Akkan. ilmoo ilmoo feenaan hagan Godioomina kee bagaan si harka garuu osoo hin fagoo naaf dhaqin. maal immoo Dhuga isaa ta'e garaan qaba jeesi bira taa'ee wal waannaan. hai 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 An nama akkanaaf Kota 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 afi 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 dhaabbadhu ashaangulliitii Maal ta'e? Maal ta'e? dhageetta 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 ani bar tana seeni ani tana edaa tana tana gololchiisis an tana seeni wallaahi tana seeni an dhagaye afaqri shaallo waddi shaallo I love you si jaaladha hin fedhu tana edaa tana golol ati tana maa kaa'atte tana tana waan abaarsa anaaf sillee balleessita ani waddi shaallo Hin fadhu. ani waan duraan siin jedhu simaan jedha Ati naan hin jeen. Ani Yaa nama Allah. ilmoon fedha. Hin fadhu. Arrallee borullee. Akkasii Maaliin miti. godhaan si bira taa'a? Akkasii miti. Akkasii miti. Akkasii miti. An dura akkanan seene bara. An dura akkanan seene. An nama Ani ilmoon akkanan fedha hin seene. fadhu. Eessi deemtam? Hin deemin ka. Ani bar dhugaan seene. Dhuga. Osoo dhugaa taates akkasumas naarii ta'a. Ani ilmoo jibba malee si jaaladha. An ammoo nama ilmoo jibbuun jaaladha. Hin deemin ka. Eessi deemi? Hin deeman ati. Hin fadhu. Yoo. Abbanaan si fedha. Si jaaladha. An sin fadhu. Si Nama jaaladha. ilmoon fedha hin Si fadhu. jaaladha. Ani hin deemin. Jaalatin nagan lakkisa. Eessaa dhufeen jeequ? Hin deemin. Amma dhagaye. Ani wallaahi si jaaladha. Afaqraallu. An amma hin fadhu. Nama adduu. I love you, I love you. Afaan kana caala eessa jira? Kafeetan jedhe. Ka addunyaa tanarraa hundaa yoo ta'e. Hin deemin. Naayyaa hin fadhu. Nama ilmoon fedha. Faarume ka addunyaa guutuu yoo fedhe yoo hin Yaa barbaadu. kun deemin. Hin fadhu na dura. Nama ilmoon fedha hin fadha. Maal Yaa yaa abo hin deemin. Hai. Wayi nama dogongore. Wayi nama dogongore. Wayi nama dogongore. Hai. Of. Wayi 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 wayi. Wayi wayi wayi. Jaartii akkam harkaa baasee. Lafa boo akkuma godha amma akkuma deeffadha. Mee afii bata boo. Lakkoofsi namichaallee na harkaa badee na dhamaaftee kutte. Mee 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 argee afi mee. Ka isaanii firaa tokko bilbilaa obboleessi silaa amma telefoona hin kaasu. Mee obboleessa bilbilaa afi. Hin kaasu obboleessi illee har'a telefoona hin kaasu. Yaaboo akka malee ta'e. Afime. Haloo. Bakaroo. Akkam obboo? Nagaami. Yaaboo har'a ajaa'iba ta'e yaaboo. Akkam ta'e akka ta'e sitti himuu? Jaartii tiyya tapha natti taphatteetiin ashaangulliitii garaa keessa kaattee garaa qaba naan jette ani ilmoo hin fedhu jedheeni akkanatti nagattee kutte kun amma garuma isiin kuttee hin beekuti yaaboo ani amma ilmoo miti odoo isiin 20 30 illee naa dhalte ilmoo masanuu ni fedha hin fedhaan siin jedhe laa dura akkasii miti taphaaf naan jette inni hin fedha ilmoo san 40 haa dhaltu yoo 100 yoo rabbi naa kenne 100 haa dhaltu ilmoo sanillee hin fedha isin maan naa haa deebitu. Nin gaabbee nin dogongore duraa dogongore sheexaana akkana godheeti. Ha? Tole tole idee bifta. Maa akkam gootare? Haya tole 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 deebisaa. Tole. Hayyee. Eenyu? Ana babareeda. Seeni bakaroo bakaroo keenya seeni. Seeni. Taa gootu. Taa. Maali maali? Taa. Taa asumaan taa. Asumaan taa. Maali immoo irra? Yaa goota ajaa'iba na qabate yaadha. Akkam gaa? Taa. Bari bakaroo keenya waan ta'e ajaa'iba ta'e. Ani akkasii seeni. Waan kana laal. Waan kana. Waan kana fuutee. Waan kana. Eenyu Garaa keessa. Jaartii seeti? Ee tamama sitti bilbila jaartii matii haasa'e. Bara ammaan tana sitti amma warqina darbiteeti. Yaa booda geetta kana garaa keessa kaa'attee garaa qaba naan jette. An dhalaa garaa qabdu garaa kaachuu isii hin fedhu ani je'eetiin hagan jennaani haganumatti halaas nama garaa nama naa ilma hin feene hin fedhu jettee na biraa kutte. Ee qaatu baay'ee sirrii jirti qa. Sirrii jirti ee isii isiin sirrii jirti dhugaadha. Ee qa. Siif badii qaba. Badii na qaba ee anumaa deebisi malee badii na qaba. Siif Isiin hin sirrii kun jirti. amma mee yaabbu gaa uummataas gaggaafanneeti musheekootii haa taganti kan nyaatan ni beektaame. Isaan bira jirti amma. Isa ee qa harka darbiteetiin qa isaanii bira dhiisee dhufe. Yaa bakaroo keenya akkuma goote godhii deebisi ani dhibballee naa haa dhaltu amma booda takka ta amma jibbu tanaa miti ta garaa qabdullee yoo ammallee dhugaa taate sanillee fiddee haa dhuftu. Dhibba dhibba naa haa dhaltu. Hoo hin fedhu amma booda amma kilma afaanirraa halaamni tokko anuma deebis taate. Siif hin deebisa qa ittuma laalla garuu. Yaa bo haa deebitu akka badii qabuun beeka. Ee qa badiin teeti qa. Isiin sirrii jirti. Sirrii jirti. Sirrii jirti. Kana beektee mee? Ee beeke. Hayyee. Anumaa deebi. Hayyee. Hayyee gaa. Akkam gootame amma? Ittuma achi dhageetuma mee itti ilaalee qa achiis akka nu hayyamtus qaamee. Tolo aarii guddaa qabdillee amma Ee, aarii mee qabdi. akkuma goote godhi deebisi. Hayyee. Haa deema khalaas. Galatoomi gaa. Hayyee. Hayyee. Wayi wayi. Kunillee waa jaartii nama waa naa galchu natti fakkaatu. Kaani silaa galatoomi jedhuun galatoomi naan jedha kun takka illee filima nan maruu deema malee. Wayi jaartii tiyya wayi wayi afaan kan mee afaan kan hai tana tokko sheexaani tana ta sheexaana natti taate. Sababa waan kanaati. Sababa waan kanaati.